الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهادي حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمتي ورسول عن قوم، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم الله وأداكم الله. Rabbiin hin agarree isin haa nassaru, isin haa tumsu, isin haa jabeessu. Rabbiin bakka bareedduu mana rasaa keessa waliin nu qabe kuni walitti qabaminsa kana walitti qabaminsa jannataa Rabbiin nu haa jijjiiru. Walitti qabaminsa akkana bareedu kana addunyaatti Rabbii itti nu haa deddeebisu. Alhamdulillahi alladhi hadaana lihadha wamaa kunnaa linahtadiya lawla an hadaana Allah. Yeroo makriba boodaa kana, yeroo xiqqaa kana nuti waa hedduu itti dalaguu baranne. Yeroo makriba boodaa xiqqoo kana waa hedduu hin agarre, amata meeqa muuxannoo itti qabna. Yeroo kana namni illee itti ni oomishama yeroo hanga xiqqaa kanatti. Inshaallah barakaa Rabbi keessa nu haa godhu. Yeroo barakaadhaa Rabbi nu haa godhu. Inshaallah duuba, inshaallah irraa kijoo mata dureen gorsa kiyyaa yoo yaadachiisa kiyyaa amaanaa ja'a. Amaanaa. Amaanaa jechuun waan bal'aa tokko, waan guddaa, waan hin agarree nama guddaa gorsa guddaan irraan duroomne, ulamaa'in irraan duroomne, darasaan sheeyni irraan duroomne, abbaan manaa haati manaa irraan duroomne. Hin agarre abbaan qabeenyaa, mootummaan cufa walitti qabatu namni tokko an keessan jiruu kan jenne jechuudha. Jecha amaanaa gidee jedhan dhaamsa waliigalaa jechuudha. Dhaamsa waliigalaa Rabbiin akka ijoo hogguu dubbatu Quraana keessa amaanaa tana hogguu ibsu. Innaa aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi. Nuti amaanaa samii fi dachii irra finnee jaa. Fa'abeyna, ni didan samii dachiin. Innaa aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi. Amaanaa samii fi dachii gaara akkasimi. Samii fi dachii fi gaara jeemi irra finnee, wal jibaal gaara irra finnee. Fa'abeyna, ni didanii jarri kun, an yaxmilnaha, baadhachuudha didaniya. Booda waan kana ergerreeti, booda irraa talisoomneeti, booda waan amaanaa tana lafa dhiifneeti. Hanqinni nutti arkamee qixaaxamna jedhanii didaniya. Wa ashfaqna minha, sodaatan, baadhachuu tana sodaatan. Wa hamalaha al-insaanu, ilmi namaa baadhateeya. Ilmi namaa amaanaa tana anaa dandaha je'ee abbaan kee Aadam abbee fuudhee bar. Ilmi namaa kun fuudhuu sodaatu bar. Fuudhuu tanan sodaatu. Niin dandaha je'ee fuudhe. Garuu gaa innahu kaana zaluuman jaa, ilmi namaa zaluuman, roorrisaadhaaya. Asliin ilma namaa kun roorrisaadhaaya. Al aslu fil bani aadam huwa zaluum jaan. Jahuulaa, wallaalaadha ammaas. Asliin ilma namaa wallaalaadha bar. Guyyaa keessaa baratee malee. Wallaalinis roorroo si geessa. Akkasii moo akkasii miti? Wallaalli maali si geessa? Zulmi si geessa jechuudha. Guyyaa keessaa baratee akka waan miine amaanaa jabeessu ta'e malee ilmi namaa kun asliin isaa innahu kaana zaluuman jahuula ajaa'iba. Ilmi namaa kun roorrisaadha, asliin isaa jahuula, wallaalaadha yaa, hambaan qabuu jee ilmi namaa kun. Osoo waa beekee fuudhaa, osoo beekumsa qabaatee waan sodaatan ana jee fuudhaa sila. Fuudhee gaa fuudheetii kunoo gaa alhamdulillaahi warra bakkaan ga'u isa Rabbi nu haa godhu. Tanaafuu amaana hogguu ja'an maali isiin? Amaana hogguu ja'an ta'ariifu ulamaa'i, ulamaa'iin hogguu isii tana hin agarre ibsan, ta'ariifa gizee godhan, isxilaaha ulamaa hin agarre, afaan amantiitiin, afaan diiniin hogguu isii tana ibsan, isxilaahatti caammii godhanii, isxilaahul caam, caammitti gizee isii tana ibsan, afaan shari'aatiin garteemma, afaan shari'aatiin yogguu ibsan, wayuqsadu bihaa jamii'a maa istawda'aka Allah, cufa waan Rabbiin si bira kaayyate, wasta'amanaka alayhi, irratti si amane, cufa waan Rabbiin irratti si amane si bira kaayyate, wani Rabbiin si bira kaayyatee irratti si amane, waxalaba minka xifzahu, ammallee tiisi je'ee si gaafate, min umuuri diinika, diin kee haa ta'u, wa duniyaaka, duniyaa tee haa taatu, waan Rabbiin jabeessi je'ee si khannate, ومما يتعلق بينك وبين الله، وان سي في ربي جدو جر، وبينك وبين نفسك، وان سي في لبو جدو جر، لبو تي جدو جر خربين جبيس سنجي، وان سي في ربي جدو جر خربين جبيس سنجي، وان سي في لبو تي جدو جر خربين جبيس سنجي، وبينك وبين الناس، وان سي في نما جدو جر خربين جبيس سنجي. Amaanaa jechuun waan Rabbiin si bira kaayee irratti si amane, amrii diin taatus, amrii duniyaa taatus, waan sii fi haqa sii fi Rabbii jidduu jiru ta'us, haqa sii fi lubbuu tee jidduu jiru ta'us, haqa sii fi nama jidduu jiru ta'us, waan Rabbiin jabeessi siin jee, sawaa'an kaana annaasu aqaarib, namni fira ta'us, haqa sii fi fira keetii ta'us, oo abcaad, nama sirraa fagoo ta'us, wani Rabbiin jabeessi siin jee, nama Rabbiin akka ollaa jabeessa, akka fira, akka hawaasaa jabeessaa jeen jennu kana cufa, kun cufa, kullu haadhaa amaanatu, kun cufa amaana, anta muxaalibun bixifzihaa, tiisi jaanii si gaafatan. Ka si gaafate eenyu? Rabbiin si gaafate. Sii fi lubbuu tee jidduu haqa jiru, sii fi Rabbii kee jidduu, sii fi hawaasa jidduu, sii fi nama jidduu, sii fi Rabbii jidduu. Yaa Rabbi jee bara namtichi kiyyee jaan, yaa Rabbi, anaa fi lubbuu tiyyee jidduu nagaya na godhi, naa fi si jidduus nagaya godhi, naa fi jaartii tiyya jidduus nagaya godhi jee jaani, naa fi maamma kiyya jidduus nagaya godhi. Yaa ilma isaa baanee eka ilmoo itti roorrisuunis, yaa Rabbi, wama afureen kana naa tiisi jee bar, shanaffaa naa fi hawaasa jidduu jee. Meeqa lakkaa'imma? Yaa Rabbi, naa fi si jidduu, naa fi lubbuu tiyya jidduu, naa fi jaartii tiyya jidduu, naa fi maamma kiyya jidduu, naa fi ummata jidduu hangi kun nagee taanaan, yaa Rabbi, an najaa beettiin beekaa jee. Laal, amma aqlumaan bara beekee mon beekna amman qaraane, namtichi kun aqlumaan beekee bara, qotee bulaadha. Aqlii dhiiraa tayyaan san. Bar aqliinis bareedduudha arguu takka takka. Kiyyee bar alba'ratu tadullu ala alba'iiraa jee bar. Aqlumaan maal jee namtichi aqliidhaan? Alba'ratu tadullu ala alba'iiraa jee. Faltiin gaalaa dabre jechuun nama qajeelchitiyaa. Wa asaru seyri yadullu ala almasiiri jee bar. Faanti namaa dabre jechuun nama qajeelchaa jee bar. Samaa'un zaatu abraaj wa ardun zaatu fijaaj. Samiin akkana ifaa qabdu tun, aduu fi ji'aa fi urjiin bareedde tun jee, dachiin akkanatti karaa qabdu tun jee. Hay. Kuni Rabbii jira jechuudha naman qajeelchuu jee kun. Akkasii akkasii miti. Ni kijibee. Alif hin beeku war. Laakiin aqliidha qotee bulaa ta'us warra gammoojjiitti aqli hin beekamu hin beekne. Numa beektaa bar waan takka takka akkasii mi. Laal amma Rabbiin amaana jechuun waa meeqa lakkaa'imma? Wooma silaa aqliin beektu sanii bar amaana jechuun. Kuni ta'ariifu maal jedhaniin kun? Isxilaaha ulamaa ta'ariifu caammi jedhaniin kana. Akkasii galee jira? Kuni akka afaan shari'aatti ka ulamaa'iin fassare jechuudha. Amaana jechuun kanaaya. Ta'ariifuun khaasiinoo. Ibsa akka dhuunfaatti amaanaa jechuun akka dhuunfaatti akka waliigalatti fasarreemi akka dhuunfaatti amaanaa jechuun maal jennaan hifzul wadaa'i waan namni si bira kaayyate tiisuu maallaqa si kannan kaartaa si kannatan dachii si kannatan akkasiimi mana si kannatan kitaaba irra xiqqaa kitaaba tokko si kannatan akkasiimi wadaa'ee waan namni si kanne tiisuu ayyi shakhsi yada'u indaka abbummaan fadhee si bira yoo waa kaayyate tiisi siin jee falaa budda an tusta'mana aleeha irratti amanamuu qabda waan san bifa liqiitiin namarraa fuudhuu ni mala bifa maaliitiin bifa liqiitiin wani namaa si bira dhufuu ni mala bifa ergasiifachuutiin si bira dhufuu ni mala bifa immoo ikhtiyaara filmaata namtichaatiin wani namaa si bira dhufuu ni mala akkasuma namtichummaan miila isaatiin si dhufee hoo akkaawuntii kee keessa naa taa'u mala inni kun Yoo bifa maaliitiin? Bifa ati liqiidhaan maalinni isaa si bira dhufuu ni mala. Yoo bifa maaliin? Bifa ergisiifachuutiin irraa fudhachuu dandeessa. Distii na kanni. Dhalaan ablee walirraa fudhattu. Irra xiqqaa waan irraa fudhatan dilmeedhaan yoo? Dilmee san deebisuu qabda. Wadaa'ee akkasii amaana gizee ja'an akka khaasitti gizee fassaramu kana ja'ama. Walaa takun Nam tokko ganuu hin qabdu waan kana. Nabiin hadiisa keessatti dubbatee maal jedha? Amaanaa bar amaanaa jabeessee gizee himu laa takun man khaanaka addil amaanata ilaa manis ta'amanaka amaanaa namticha si amane galchiyaa walaa takun Man khaanaka nama si gana illee hin ganiniya. Nama si gana hin gantu gaa. Namichicha jaartii namaa akkas godhe jaartii isaa akkas godhani ni godhanii boo hin godhan jaaha. Egaa bar waan biroo irraa kafalta jazaa'u sayyi'ati sayyi'atun mislaha hin jiru. Galanni hamtuudhaa hamtuu san fakkaattu je. Namicha kabala takka si kabale kabala takka irraa kafalachuu dandeessa. Akkasimi gowwaa sin jee galanni siidhaa maali? Gowwaadha. Fokkotaa fokkotaa atuu. Jalla atuu jalla. Wallaala atuu wallaala. Garuu immoo yoo aayyoo ta'e akkas godhi sin jee'oo. Arra xaasaa inni sii saffare saniin hin saffartuuf abadan. Suuqul fadiyaa jirtanii ganda kun suuqul fadiyaa niin beekaa ganda kana. Ganda haati keessatti rakishaa hin beekon. Obboleettiin guddoon keessatti hin kabajamu. Hin beekon waan ani sodaadhu beera gurguddaa kanaa jedhame. Asharru naasi man sabba waalidayhi. Irra hamaan namaa nama haadha abbaa isaa arrabsu. Qaaluu yaa Rasuulillah kayfa yasubbu rajulu waalidayhi. Kami gurbaan haadha abbaa nama arrabsaa jennaanu yasubbu rajulu abu aba rajuli fayasubbu abaahu fayasubbu ummahu jedhe. Laal gurbaan haadha abbaa gurbaadhaa arrabsa jee. Gurbaan arrabsame kun immoo haadha abbaa gurbaa arrabsee sani arrabsaa jee. Hogguu san suduudaan osoo hin ta'in karaa naannawaatiin haadhatii arrabsite jechuudha tummaan. Karaa naannawaatiin naannawan beektan isin akkana osoo hin ta'in akkana. Akkana beektan isin. Karaa miliqaatiin. Atummaa haadha abbaa kee gamanaan arrabsite jechuudha. Hoggumaa asiin arrabsitee inni akkana suduuda si arrabseemi haadhatee akkas godhi hogguu sin jee atis haadhatee akkas godhi jeen akkasiimi. Kajee kun amma haadha abbaa haadha isaa arrabsee jechuudha. Haadhatee akkas godhi jeesse maal jennaanu silaa inni haadha namaa haadha abbaa namaa arrabsuu baate haadha abbaa isaan arrabsan kaa. Hogguu san ka arrabse kun eenyu arrabse jechuudha? Haadha abbaa isaa arrabse jechuudha. Akkami arrabse? Karaa naannawaatiin arrabse. Tanaaf namticha haadhatii arrabse ni arrabsita duba. Amma jazaa'u sayyi'ati sayyi'atu mislaa jenne akkasimi galanni hamtuudhaa hamtuu san fakkaatu jenne. Galanni hamtuudhaa galanni hamtuu san fakkaatu jenne. Fokkotaa fokkotaa akkasimi kabala takka kabala takka jenne akkasimi. Ayyoo tee akkas godhi yoo sin je'u. Ni ta'a maaliif? Asharru naasi man sabba waalidee san keessa seentaa yoo deebisaa goote akkasii akkasii miti. Tanaafuu arran deebiftu jechuudha. Arran deebiftu. Maaliif jennaanu addil amaanata ilaa man i'tamanaka. Amaanaa namticha si amane galchiyaa. Walaa takun kasi gane hin gantu. Namicha tokko 200,000 irra qabda. Baatii 2 dabarse 200,000 kan isiin kanin. Baatii 2 dabarse karatti agarte. Qabdeeti 100,000 kee irraa fudhatta. Baankii irraa maallaqa baasite 100,000 kee irraa fudhatteemi. Atiis hangana boochiseen boochisee jettee 100,000 isaa laqaayxee baatii 2 irraa tursiisuu qabda. Atis kaayina taatee haa. Atis kaayina taatee bara. Akis hin yoo shari'aan addil amaanata ilaa man ittamanaka walaa takun innis si ganee baatii 2 sirraa turchiseemi. Ati immoo 100 kee irraa fudhatteetuma 100 tokkichaa isaa haa galatuun dhiifta jechuudha. Maaliif dhiifta jennaanu yoo atiis akka inni na godheen godha jettee 100 keetiis irraa fudhattee 100 isaatiis baatii lamaanii boochisa jette atis kaayinuma akkasaati haa. Namtichi aayyoo ta'e akkas godhe sin jeen yoo aayyoo ta'e akkas atis kaayinuma taate haa wal qixxaatte. Jazaa'u sayyi'atiin kana keessatti miti jechuu kiyya. Amma si galee jira. Tanaafuu shari'aan amaanaa jabeessaadha jetti jechuudha. Amaanaa hatta nabiin sallallahu alaihi wasallam nafal iimaana liman laa amaanata lah. Iimaana ni dhabamsiise nabiin. Eenyurraa? Nama amaanaa hin qabne. Namni amaanaa hin qabne maal jedhama? Iimaanaa hin qabu jedhama jechuudha. Hanga sadarkaa san nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Amaanaan islaamummaadhaaya. Amaanaan iimaanaaya. Maalitti? Laal laal. Wanafal iimaana amman laa amaanata ladey. Nama amaanaa hin qabne irraa iimaanummaa ni mulqe duba. Shari'aan nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jee laa iimaana liman laa amaanata lahu. Namni amaanaa hin qabne iimaana qabaachuu hin danda'u yaa. Namni amaanaa hin qabne. Ammallee waddiinu walaa diina liman laa ahda lahu. Ammallee diinnin sabatuu yaa nama ahdii hin guunneef. Ahdii hin guunne. Waan namaa isa bira kaayan ahdii guutee namaan galchineef kana kun diin hin qabuu je irraa mulqe jechuudha diina diinumaa irraa mulqe jechuudha. Hadiisa biroo keessa nabiin maal dubbate? Hadiisa biroo keessa dubbatee nabiin sallallahu alaihi wasallam quraana keessatti rabbiin dubbatee waa'ee amaanaadhaa hadiisa keessattis waa'een amaanaadhaa dubbatamte. Namarraa ka nyaachuu, dhuguu, uffachuu, mana bareedaa, dachii bitachuu malee amaana wanni ja'an kun sammuu isaa keessa oolee hin bulinii jira. Wanni amaana ja'an tun, amaana wanni ja'an tun, amaanaa ahaddii wanni ja'an kun sammuu isaa keessa oolee kan bulinii jira jechuudha. Kun hin agarree namni hin agarree amaanaa Onne qabatee hin deemne nama miizaana hin qabne jedhama. Namni amaanaa onne qabatee hin deemne nama iimaana hin qabne jedhama. Nama diin hin qabne illee jedhama jechuudha namni kun. Maaliif jennaanu Rabbiin tasa nun uumne bilaash nun uumne dachii tana irratti. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa annaa innaa ja'alnaa maa alal ardi ziinatan linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Nuti waan dachii tanarra jiru bareedina dachiitiif uumneya. Ilmi namaa dachii tanarra jiru dachii bareecha moo dachii hin bareechu? Fooqii dira tana eenyu ijaare? Namaan ijaare? Nama ijaare moo kam? Masgiidaa fi qirsaa qirsii bareedaa kana eenyu ijaare? Innaa ja'alnaa maa alal ardi ziinatan laha. Nuti waan dachii tanarra jiru bareedina dachii gooneya. Amma namni gizee kan salaatu, gizee akka wali qabatee ilmii baratu, wali qabamee gizee darsii dhageeffatu hin bareedu? Dachiin bareeddee moo hin bareedne? Dachii wanni bareedduun bar mu'uminaa dachii bareechaa jira. Munaafiqummaan dachii balleessiti. Kufrummaan dachii balleessiti. Wani dachii balleessu walaa tufsiduu fil ardii ba'ada islaahihaa hin jiru. Dachiin balleessinaa hin jiru. Tanaafuu dachiin munaafiqummaan baddiimi jallinaan baddiimi wanni toltuunis maal imaana mokkami miti. Tanaafuu wanni dachii tanarra jiru bareedinuma dachiitii. Innaa ja'alnaa maal ardi ziinatan lahaa linabluhum ayyuhum ahsanu amalaa. Wanni ilma namaa dachii irra finneef eenyutu toltuu dalagaa mokkoruufiya. Mokkoruufiya. Alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amanama amanama duba kun. Du'aa fi jiruu wanni inni uumeef isin mokkoruufiya. Eenyutu dalagaa tolche, eenyu dalagaa bareeche, amana moo amanaa miti wanni kun. Hujiifin isin fide, wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Amana moo amanaa miti. An insii fi jinnii na gabbaruuf malee hin uumne gizee jedhu amana moo amanaa miti wanni kun. Amana. Abbaan fadheehuu amaanaa jalaa najaa bahuu hin dandahuu jechuudha. Fakkeenyaaf Fal'umru amaana, umriin amaana ijoollee teenya. Wal waqtu amaana, yeroon amaanadha. Yeroon amaana. Dardarummaan amaana. Humnitii amaanaadha. Humnitii amma akkanatti fiidee waatti qabdu tun dheeftee itti baafattu tun amaana. Amaanadha. Ganaadha bordoo qabachuu jiraatta. Ganaa ijji tee tun haleeluu dadhabdee naa laala manzaraa naa fidaa jetta. Ganaa gurra hoggu sadii hoggu si yaaman malee hin dhageessu. Hii hii hottu mee na siq jechuu jiraata. Arrarra boruu hanqachaa dhufta. Borurra iftaan hanqachaa dhufta. Arra gurri kee arra arra gurri kee eessatti rikardii godha? Halaalaa asitti rikardii godha. Arra maatti hin dalayne yoo. Ijji tee arra halaalaahi teleskooppii sin barbaachisu. Teleskooppii, mikirosooftii sin barbaachisu. Asiihi gaara san duuba waa agarta. Akkasii moo akkasii miti? Eh? Haya. Dubaree hoo ija arraa ittiin dalagin boru maal abbaa keetii itti dalayta. Gizee isii bocoocoon seentee coomni irra bee maal abbaa keetii itti dalayta. Maal itti dalayta? Ijji arra quraana ittiin qaratin boru manzaraa badattee quraana qarata. Gurra nama gurra kana makarafoonaan waa dhageeffatu jira. Itti iyya gurri kun. Haakimni makarafoona tolchee fi makarafoonaa jira ka gurraa sii tolchanii san booda sirri dhaga'an jechuudha. Zamana san eedaa zamana makarafoona sii tolchan ka gurraa. San eedaa. Yoom yoom eeyda duba. Amaanaadha. Amaanaa tana yoo irratti hin daleene yoom itti daleeyda. Al-umru amaana. Umriin amaanaadha. Al-umru wi'aa'un. Umriin tun weelkaadha weelkaa. Weelkaa weelkaa Rabbiin nuu kanne. Weelkaa kana feetu kheyrii itti guutta. Kheyrii itti guutta dalagaa gaggaariidhaan xaf gootee guutta. Yoo feete sharrii itti guutta. Ikhtiyaara keeti weelkaadha. Gaafa weelkaan kun guutamte malakal mawti gurra si qabee si kuchiisa. Wanacuddu lahum addaa jaabar. Umrii miti jaabar rabbi guyyaa miti jaabar baatii miti hafuura isaanii lakkaa'inaa jaa hafuura isaanii. Hafuura keetii lakkaa'amu jira qoon qabdu maleeti. Har'a eenyu dubbata har'a sitti? Har'a namni dubbatu hin jiru. Sagalee waa takka hin dhageessu har'a gaafiis namni si gaafatu hin jiru har'aan tana. Garuu immoo umrii osoo hin ta'in aduu guddoo tana osoo hin ta'in kan lakkaa'amu jiru. Ji'a guddaa kana osoo hin ta'in halkan sa'aa 24 osoo hin ta'in hafuura keenyaan lakkaa'amu jira. Duba namni egaa hafuurri keenya lakkaa'ame wanni kan ni hafti. Ni hafti. Gaafa hafuurri irraa xumuraa dhumee hoo lakkaawamee dhumee kuttee man kunneeti. Duuba umriin tun yeroon tun irraa gaafatamne irraan gaafatamu. Umrii tan irraa gaafatamne irraan gaafatamu. Irraa gaafatama jechuudha. Laa tazuulu qadama abdii yoomal qiyaama. Miilli miilli hin agarree gabrichaa fuula rabbii duraa achiin sossohooya. Miilli gabrichaa fuula rabbii duraa achiin siquuya. Hattaa yus'al an arba'in hanga waa afur gaafatamutti. Miila keetiin rabbi duraa achiin man siine hanga waa sadii bakka itti waa afur bakka itti gootutti. An umrihii fiima afnaahu umrii isaa maaliif fixee umrii weelkaa dhabi weelkaa keessa maal itti guurtee weelkaa qullaan sii kanneya qullaa waraqaa adii. Ancaara naanaa fakkaatu kan ilmi namaa kun. Akkasii weelkaa sii kan Rabbiin as keessa weelkaa bareedaa. Maal itti neeyxee jee si gaafata. Fiima afnaahu. Maaliif fixee umrii tana? An umrii fiima afnaahu. Wa'an shabaabihi fiima ablaahu. Laal laal. Umrii gaafateeti silaa shabaabummaan umruma keessa hin jirtu. Ammallee shabaabummaa maaliif fixxeeyaa? Shabaabummaan bar keessaafuu shabaabummaa isa fixxee jechuudha amma laal. Umrii isa fixxee keessaafuu shabaabummaa isa fixxee jechuudha amma. Yaa akhi, namuu yeroo tana isin jaalata hin beektan mana isin. Abbaan qabeenyaa silaa ganamuu dargaggoo lama fudhatee isa ajjabanii Taayiwaan dhaqe nama fadhaa bara. Nama jaalata dargaggoo akkasimi. Kanatti asiin qallaafoo kana cinaa deemanii nama afurfaa cinaa deemee haayi ni fadhaa bara silaa. Laakiin ijoolleen tole hin jettu malee akkasimi. An wanda qasaatii isuu ani maarreessaatii ja'a akkasimi ajjaabiidhaanii ja'a. Abbaan fadhee dargaggoo numa fadha. Rabbiillee yeruma tana si fadha. Mootummaaf fadha, abbaa qabe biyyaaf fadha akkasimi yeroo. Rabbiillee yeruma tana si fadha. Maaliif yeroo tana si fadha ni beektaa? Ibaadaa gizee gootus laal. Laa hawla walaa sunnaa tana rawaatibaa wajjin sii ga'uu dadhabdee sunnaa mutlaqatii taate. Sii ga'uu dadhabdee salaatul leeylii kana uummanni 10 salaataa mi ati 20 salaatta. Humna qabda, cuncha qabda haa. Rabbii kana yoo qabdee gadi lakkistu rabbana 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 humna qabda, xuncaa qabdaami akka dhadhaabbata xuncaan kee rabbana era nurraatti kannaa jaan kana hoo nurraatti kannaa jaan abbaa guddaanoo wa alaa zaalika jeetu harki kunuu ni qiqirfata harki kunuu hogguu inni maarree jee niyyuma isaan laaleetti kanna malee kun eega takka rabbi qabe gadi lakkisu mi'aa du'aa mi'ooyteefi yaa rabbi tanaa isiniin fadha qaadhimaan kadhadha je'eeti maallaqaas kadhatee dachiis kadhatee Ameerikaas kadhatee duraan intala mataa kattiin du'aa godhadha jee bar halkan ka'e bar micayyoo takka nagarre micayyoo mataa ni haaf ka'e inni micayyoos maallaqaas qarshii osoo kadhatu dooraa dadda ba'e. Ameerikaa dhaqee niyyaan isaa guddaa, fuuldurri isaa guddaa akkasii akkasii Rabbiinis nama akkana waywaatee isa kadhatu fadha. Gizee dulloomte xoorataa salfii duraa teessee tasbii dhoytee lubbuma kee najaa baafta malee eenyu maal dandeessa. Akkasiimi. Tanaaf dargaggummaan Rabbiillee yeroo fadha dargaggummaa san si gaafata jechuudha. Yeroo hujii namni hujii hin agarre waan hin agarre guyyaa meeqa dalagan guyyaa takka dalaguu dandeessa. Hujii torbaanii arra dalaguu dandeessa. Hujii baatiidhaa torbaanii dalaguu dandeessa. If dura karoora sagantaa meeqa baasuu dandeessa. Sagantaa amataa sagantaa amata lamaa kaayachuu dandeessa ammaan tana. Waan ganaa umriin kiyya amata 60 yoon ta'een ama 60 keessatti waan ganaa dalaguu qaba. Amata 40tti maarree akkanaan dalagu yoo waan akkana harkadhe piroojeektii akkanaa dhaabuun qaba. Jettee karooraa fi bar hujii nu ammumaa baree abboleessa bar. Karoora arran baasii yoom dala yoom baafta sila. Gaafa habeenoon si qabdee baafta habeenoo. Habeenoo beeytanii isin? Habeenoo beeytanii? Halkan gadi hin baatu habeenoon si qabnaan. Warra habeenoon qabde jedhanii. Tiruu nyaachisan tiruu. Tiruu na barbaada magaala cabxuu dhaqaati. Habeenoon na jira itti abooti. Karoora maal baafta? Ifiifuu karoorri sirra bee. Sirra bee karoorri abbaa guddaa kan akkam goona jedhanii karoora sirra baasatan. Sirra baasatan karoora. Ganama tiruu binnaafi manzaraa takka isin binnaafi karooraa sirra baasatan. Nu cinqee jedhan yoo ilmaan kee ta'e malee yoo rabbi ilmoo kee jiraachise. Akkasii moo akkasii miti? Warri si dhale warri ati dhalte yoo jiraate malee namni biroo shamaagillee as chaggaarii noo. Duba eessa eemu yoom eegu jirta qoy toobaa tana yoom eegde yoom eegde yoom ol kaayettan rabbii kana yoom ol kaayettan guyyaa sanii ol kaayettani qur'aana guyyaa sanii ol kaayse. Eh? Qur'aana amma yeroo itti dhabne kana. Laala namni salaata hojii yoo jiraatte salaata rabbi yoo jiraatte rabbi harkattee beeki. Qaalii rabbi yoo jiraatte rabbi dhiyaattee beeki. Zikri yoo jiraatte rabbi hojii ol harkattee beeki. Akkasimi gaafa rabbi yaadatte rabbi si yaadachuu jiraa beeki. Gaafa salaata seente Rabbi wajji maqoo baatee beeki. Gaafa qaalii Rabbii goote Rabbi dhiyaattee beeki. Akkasiimi gaafa maallaqaa wajji waliin baatee hoo Rabbi irraa fagaattee beeki. Gaafa muuziqaa bakka buufattee hoo sheeyxaanaa wajji waliin baatee beeki. Duuba gaa dalagaan teenyaa hoo tami. Dalagaafuu tam qabna mee nuti. Dalagaafuu maallaqaa wajji maqoo bahuu, walaloo wajji maqoo bahuu, nam Rabbi irraa fagaannee namaa wajji maqoo bahuu, dalagaafuu tanuma qabnaami. Bara dalagaafuu tanuma qabnaa bara. Tanaafuu dalagaa amaanatul maali. Horii amaanaa horiidhaa jira ammas. Amaanaa umrii jenne akkasimi? Amaanaa maal jenne? Amaanaa dardarummaadhaa jenne akkasimi? Amaanaa horiidhaa. Min ayna iktasabtahu wa fiima anfaqta. Eeysaa horii kana carraaqxe, eeysa baafte? Amaanaa horiiti kunis. Hogguu dura fiddu burqaan isaa isaa fiddee eeysa baafte? Maalitti ijaarte? Masgiida eela meeqatti qotte? Kullukum amaanatul ilmii jira ammas. Maazaa amilta bihi, ilmii maalitti dalayde, akkasimi? Kunis amaanaadha. Fatwaa sirrii kannitee, ilmii likki barsiiftee, akka sirraa eegamu qaraasistee biyya. Kunis ilmiidha. Osoo hin jallisin hiikkaa isaa sirritti namaa himuun, fatwaa sirrii namaa godhuun ilmii amaanaadha kunis. Osoo hin dhoysin namaa himuun, osoo kitmaana hin godhin amaanaadha. Walumaa galattuu kullukum raa'iin, cufti keessan tiisiteedha. Wa kullukum mas'uulun, cufti keessan gaafatamoodha. An ra'iyyatii, waan tiisitan sanirraa ni gaafatamtaniya. Arrajulu raa'in, gurbaan tiisiteedha. Fi beeytii, mana isaa keessa tiisite. Jaartii, ilmaan isaa, haadima isaa isaatu irraa gaafatama. Akkasii ijoollee adeera ta'uuf, ijoollee isuma ta'uuf, waan mana isaa galu eenyu irraa gaafatama? Isaa tiiseedha. Jaartii isaatii fi ilmaan isaatii fi ijoollee adeera ta'uuf, ijoollee eessuma ta'uuf, waan tajaajila isaa harka isaa jala jiru, masruufa isaa eeggatu cufa isaan kanatti isaa tiisiteedha. Isaa irraa gaafatama. Akkasumatti maal jee? Wal mar'atu mas'uula raa'iyatun wa mas'uulatun an ra'iyyatiha. Wal mar'atu raa'iyatun fi beeyti zawjihaa, intaleen mana jaarsa isii keessatti tiisiteedha. Wa mas'uulatun ni gaafatamti, an ra'iyyatiha, waan tiisu san irraa ni gaafatamti, ijoollee irraa gaafatamti. Dhalaan mana isii keessatti tiisiteedha. Cufa keenya irraa itti gaafatamaan nu jira moo hin jiru? Itti gaafatamaan wal dhabaami? Itti gaafatamni abbaa manaatii fi haadha manaa wal dhabuu ni mala. Itti gaafatamni sheekaatii fi kan namicha ilmii qabuutii fi abbaa manaa wal dhabuu ni mala. Itti gaafatamni hangafa mucaa hangafaatii fi mucaa quxusuudhaa itti gaafatamni wal dhabuu ni mala malee, quxusuurraas guddaarraayis abbaa manaatiif haadha cufarraa itti gaafatamni nama jira moo hin jiru? Amaana moo amaanaa miti? Amaana jechuudha. Amaana wannummaan uumamneefu amaana jechuudha. Tanaafuu obboleeyyan, laala. Kana bira gidee dabarree diinni amaanaadha. Amantiin amaanaadha. Amantiin amaanaadha. Amantiin amaanaadha. Laalaa gaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanu laa takhuunu Allaha warrasuula. Yaa warra Rabbii dhugoomse, Rabbii fi ergamaa isaa hin ganinaa. Watakuunuu amaanaatikum wa antum ta'lamuun. Amaanaa tiyya gantanii osoo amaanaan tiyya ganuun hamtuu beektanii. Gantanii jee bar komatee bar Rabbiin nama diinsaa namicha tokko iccitii islaamaa baasee bar, iccitii islaamaa baase. Abbaa lubaabaa jedhaniini iccitii islaamaa himee bar. Islaama firraa eegaa, islaama akkana je'eeti iccitii islaamaa takka baasee bar. Sani ayata kana buusee Rabbi: yaa ayyuhalladiina aamanu, yaa warra Rabbi dhugoomse, laa takuunu Allaha warrasuul, Rabbii fi ergaa isaa hin ganina, watakuunuu amaanaatikum wa antum ta'lamuun, osoo beektanii amaanaa tiyya gantanii, osoo ganuun hamtuu beektanii je'ee komate jechuudha. Duuba diin amaanaadha. Maal je'ee? Amaanatul abdi, amaanatu bayna al-abdi wa bayna rabbih, amaanaa Rabbii fi gabricha gidduu jirtu maal isan? Diin guututtu amaanuma amaanaa taheeti, keessaafuu toohiidaa fi aqiidaan irra amaanaadha. Ammas isin eegala jira. Laal, diin guututti amanamu amaanaa miti, keessatti kamtu amaanaa ammas? Keessatti kamtu irra amana? Tawhiidaa fi aqiidaatu irra amana ammas. Maaliif akkana jedhee jettani? Nama hedduu bar tasbii fi mudawwarii fi masgiida seenee jira bar. Ha tawfiiqan harkatin. Akkasii akkasii miti. Ee tawfiiqan harkatin. Bar tawfiiqa kan amantii callaa khillee ergaa shari'aa ergaa samiidhaa wakkaltu. Hanga khillee san gartee mi? Hanga callaa samii wakkaltu san yoo Rabbi si qunname bar maashaallah bar ati bar. Ati bar Rabbi si qunname bar. Akkasii mi? Tanaafuu tawhiidaa fi aqiidaan maal? Tawhiidaa fi aqiidaan amaanaadha. Ee inni khalaqtu cibaadii kana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan hadiisul qudusii keessatti an gabroottan kiyya niin uumee Ee hunafa'a shirkii irraa meeyseetiin uumeya shirkii irraa meeysee ee tiin tawxiida irratti uumeya hoggumaan ganama boruu uumuu fajtaalatuhum shayaaxiinu shayxaanni uumaa tiyya san irraa qaarsaniya shayxaanni uumaa tiyya san irraa qaarsaniiti akka sheekha gabbaran akka a'oo gabbaramu akka hujumni gabbaramu godhaniya. Namni kun deemee ateetee hin dheene ateetee. Tulluun dhunganne boo mee warri bara amata lama dura tulluu dhungate. Kaniin anuu qafiira dheeqee toobadhaa isin hin jeessan. Warichi dheexanii dhuftan toobadhaa hin jenne hin gaaf tokko. Laal sheeyxaanni akkasi qaarsee jee bara. Sheeyxaanni qaarsee jee. Uumaan anarra uume san sanirraa qaarsee jee sheeyxaanni qaarse. Maali gabbaran? Uumaa Rabbii irraa qaaree, uumaa Rabbii irraa qaaramanitti haa jinnii gabbaran. Akkasiimi widaaddoo godhan. Zaarii godhan ganda keenya kanatti zaarii jedhanii. Khillan qallee gandi kun dirree dhawatti khillan hin qalamne. Dullattiin takka ta bordoon deemtu takka. Ta qulollaa'uu bareechisee hin qalanne takka khilla namaan qalle. Ganda kana guutuu hin bayinaa jettee. Dukkaana irraa illee waan bitatana jettee. Raashina keessan asuman nyaadhaa jettee wajji caccabsattee hin nyaanne isiinu. Dullattii bakka ilmiin dhaqin takkaa qaraasisutti immoo salfii duraa jirti. Bakka ilmiin dheene qaraasisutti immoo salfii duraa jirti isiin san. Akkasitti sheeyxaanni qaarsee jee bara. Maal gabbaran? Jinni gabbaran haa. Jinni gabbaran. Aruuza jedhaniiti guyyaa aruuzaa dhiiga qalanii hulaarra naqan karra seennaa. Jinni hin gabbarree? Jinni gabbaran. Akka waliin akka bultiin tun hin diigamne jedhanii. Yookaan bultii tanaa diigamaa jedhanii dhiigaa war'ii lamaanitti dhiiga naqan. Akkasitti irraan tarkaanfate aroosittii fi aroosichiin. Khalaas walii addan ba'anii jarri kun aananii fi gurruudhaa yaa ja'an. Baatii 2 booda dhukkee walirra kaasan jarri wali booratanii. Jinnichuma sanii adda facaasaa bara. Jinnichuma sanii adda facaasa. Tanaafi kullu mawluudiin ilmoon cufti ni dhalatti. Alal fixraa islaamummarra dhalattiya. Fa'abawaahu abbootii lamaaniitu yuhawwidaanihi yahuda deebisa. Oo yunassaraanihi oo nasaaraa deebisa. Oo yumajjasaanii diin majuusaa diin aduu gabbaran. Diin hin agarre ibidda gabbaran sanitti abbootii deebisaa jee. Malee an islaamummaa irratti hin uumaa jee ganama boruu san. Boruu ganamaa ilma namaa boruu ganamaa islaamummaa irratti hin uuma jee. Naannoo fi qilleensi inni itti dhalate san warra irraa dhalate saniititu fuudhee bishaan keessa. Bishaan keessatti hin hallanii mucaa guyyaa 40 geessanii? Ee bishaan keessa hallanii akkasitti bishaan keessa nyaa godhanii mucaa kana guyyaa 40tti bishaan keessa hallanii islaamummaa san achumatti irraa dhiqaniif guddifatan jechuudha. Duuba amaanaa rabbii nyaatan moo nyaanne? Jarri san boo amaanaa nyaatee moo nyaanne amaanaa? Ee amaanaa nyaate jechuudha. Amaanaa nyaate jechuudha. Fixrata Allaahi allatii faxara annaasi maal jee quraanni? Ee fa'aqim wajhaka liddiin qaamaa qalbiin diinitti deebi. Haniifan diin dhalarraa baqaa ta'e dhalarraa maqaa kan ta'e. Fixratallaahi diin sun uumaa Rabbiin irra nama uume kan ta'e. Fixratallaahi diin suni fixratallaahi uumaa Rabbi allatii faxara annaasa aleeha kan Rabbiin irra nama uume kan ta'e san sanitti qaamaa qalbiin deebi'iya. Laa tabdiila li khalqillaahi uumaa Rabbii jijjiiruun hin jirtuuya. Guyyaa keessaa nama bishaaniin neeyxanii hin jijjiirina. Je'e duuba akkasitti. Mee addunyaa tana ija guduunfadhaati. Namni amma harka meeqaatu kaafir amma? Jallaan harka meeqa? Harka meeqa hoo? Miliyaara 7 moo kanaami? Miliyaara 1.8 islaamni? Hangi hafe hoo? Miliyaarri 6. Miliyaarri 6 eessa jira? Xurree keessa deddeemu jira. Xurree fi wanni irra deddeemu jira. Qarree irra deddeemu jira. Eenyu keessa godhe? Amaana nyaate jechuudha. Warra isaaniititu irraa haqe jechuudha. Amaana nyaate jechuudha. Fixraa waan Rabbiin ganamarra nama uume san eegamuu qaba jechuudha san. Amaanaa nyaachamuu hin qabu. Amaanaan Rabbii san. Laal maal jee? Maaziltu fi izzati wa mana'a. Ani hin agarre, jabeenyaa fi tika keessattiin tureeya. Nabiin jabeenyaa fi tika keessattiin tureeya. Hattaa maataa Abuu Xaalibu, hanga abbaan Xaalib du'utti an tika keessaan tureeya. Tika keessaan ture, ammallee kabajaan qabaachuu tureeya. Abbaan Xaalib duunaani tarkaanfii na fuutee Qureeshiin. Abuu Xaalib Nabii irraa rooroo dhorkuu ture. Maal jaanni beektaa? Lan yasiluu ilayka bidurrin hatta amuuta wa atawassada turaaba dafina. Deem, waan fete godhiyaa. Deemi Muhammad qaraasisii laa ilaaha illallah tan. Hoggunni yaa adeeroo, osoo aduu harka mirgaarra naa kaayani, ji'a harka bitaarra naa kaayani, alaa an atruka haadha al-amr. Sooreyyiin gurguddoon Qureeshii sun gurbaa kana himatan, Muhammad himatan. Nurraa qabii, hantuuta baarree irra taa'uu baarreef dhabanii. Nuti Muhammad tarkaanfii itti fuudhuu hin dadhabne, nurraa qabii maal? Kun aawoo teenyaa arrabsa, hayyuu keenya ni gowwoomsa. Sanaadiidu Qureeshin, gurguddaan Qureeshin kun. Hogguusanii, Muhammad, ati maal jetta? Jara kanaa wajji maal wali qabda? Yaa adeero, ani laal aa'oo tana Rabbi gabbaruun dhiisuu, osoo aduu asirra naa kaayan, aduu ji'a asirra naa kaayan, qabeenya guddaa warra hanga mormi kiyya muramee achi taa'uu hin dhiisuu an. Hanga mormi kiyya achi muramee achi taa'uu ani Rabbiin tokko irraa hin deebi'u, osoo aduu harka mirgaarra naa kaayan. Akkana jechuun bara wanni aduu irra qaalii ni jira sila. Amma aduu tana silaa Raashiyaan qabaate meeqa gurgurata? Meeqa si gurgurata kaa? Akkuma siimii si gurguratu kanatti. Connection kana meeqa bittan amma isin? Kattina irraa waraabdan kana maallaqa. Sila akka xixiqqeessee Raashiyaa Ameerikaan si gurgurata sila. Ji'aas si gurguratan akkatti. Hin danda'an, ifuutti dhaquu hin danda'an. Isa abbaa isaanii itti dhaquu hin danda'an. Akkasii tujjaarama namni aduu asirra kaayanii fi ji'a asirra kaayanii tujjaarama. Isin tujjaarummaan isin hin galle. Tujjaarummaa jechuun bar aduu fi ji'a harkaa qabaachuudha. Mee harka yaa qabaatanii mee jarri sana. Osoo aduun ga'inii baqee yaa'ee dhumaa'u abbummaan fadheewu. Duuba an silaa aduun harka mirgaa kanaan qabaadhe, ji'a harka bitaatiin qabaadhe, abba qabeenyaa tama, abba qabeenyaa miti. Shillimaat ba shillimaat silaa na godhani. An Rabbiin tokko hin dhiisu. Hin dhiiftu boo akkanumaan laalee adeeroonsaa, deem Muhammad, waan feete dalagiya. Lan yasiluu ilayka bidurrin hatta amuuta wa atawassada turaaba dafina. Hangaan du'ee biyyee boraafadhu rakkoo takka sirra hin ga'anii, deem deem jeen. Duuba eessarra dhaabbateeti abbaan Xaalib akkanatti nabiif tumse ni beektanii? Eessarra dhaabbateeti? Fixiraarra dhaabbateeti. Fixiraan jaarsa kanaan jijjiirame. Islaamummaan kalee Rabbiin irra uume san isa keessaa hin baane ni beeka. Duuba manguddoo tana zigaalee malee. Manguddoo tana zigaalee malee. Amma manguddoon tun na arrabsanii mi'ee, yoo nama dii mucaa xiqqaa kanaa qabadhe, amma jaarsi kunilleen callaa fudhateetuma, jaarsi kunillee, jaarsi guddaan afran qalloo kun, jaarsi guddaan kun amma mucaa xiqqaa kana jala deemeemi naan ja'an je'ee sodaatee malee, bar fixraa sanitti, fixraan san nima jirti moo hin jirtu? Fixraa bar fixraa sabaatatti fakkaatin. Fixraan amaa nama amaanaa miti. Amma Rabbii ilma namaa kana bareeda uume, bareedan uume. Amaanaa sana guyyaa keessaa nyaachuun maali? Guyyaa keessaa Rabbiin beeknu yaa ibaadaan goonuu nuti. Rabbi bar quxrii irra si uumee bar amaanaa. Abbaan Xaalib bar hogguu du'uu deemu, yaa am qul kalimatan uhaajju laka biha cinda Allah, yaa adeeroo, jecha tokko kaniin Rabbi biratti ragaa itti sii ba'u jee jennaan, hogguu takka Muhammad laala, hogguu takka manguddoo san laala. Manguddoon akkeettuun, atarghabu an diini Abdulmuxalib jedhaniin. Amma ati diin abbaa kee, akaakoo keetii, abbaa keetii dhiiftee duuta? Amma ati umrii tanaan maqaa if balleessita? Osuma mucaa kana laalu, osuma isa laaluti ana alaa diini Abdul Muxalib jee du'e. Malee diinni Muhammad haqa ta'uu numa beeka moo hin beeku? Ni beeka jechuudha. Maqaa portokool waan jedhan beektan portokoola isin ajjeesee bara isinis. Suma portokool jettanii. Portokoolli bara munaafiqummaadha bara. Portokool dibiloomaasii jettan. Nama kijibuun dibiloomaasii nuu yaala. Munaafiqummaadhaan immoo portokool jedhaniin. Portokool. Jettee yoo jette portokool. Portokoolaa isin ajjeese isin ulaan. Akkasi aadaa du'e gurbaan. Ka kijibuu maal jedhan? Dhiyeessa biyya dibiloomaasii noo jedhan. Yookaan arraba kanaan kijibuu beeyte. ጋር ዲፕሎማሲ ነው እሱ በጣም ኃይለኛ ነው እኮ በቃ ይችልበታል። ዲፕሎማሲ ነው jedhan. Yoo afaan kanaaf miishaar taate akkasii yoo immoo fafakkeessuu kana beekte yoo portokool no jedhan. Munaafiqummaan bara amma maqaa itti baasanii portokool baasanii bara. Portokool laa hawla wala portokoolaaf jinni hin beeknu nuti mudawwara uffanne muraaree uffanne makarafoona fudhannee laa ilaaha illallah haqa dubbachuun akkasi jechuudha laal. Akkasitti portokooloo osoo eeggatuu amantii dhabee du'e. Eenyu maqaan isaa? Abbaan Xaalib osoo portokool jooti amantii dhabee du'e. Oo portokool osoo jettuu amantiin dhabin nama dila kana keessaa hin ka'ee salaataa yemma la ፕሮቶኮል ቆንጆ አይደለም ተቀመጥ ሲንጃን kophaa kee akkami uummata kana keessaa kaatee sabsabaa kana keessaa salaattaaya era ፕሮቶኮል ነው taa'e siin jedhan. Guyyaa marraqaa maarree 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 siin jedhan. Haya koota uffattee maarree uffattee dheexa. Isaanis koota uffatan. Huccuu wanni san uffatta. Huccuu maal jedhanii maqaa siidhaa ta'a marraqaa san. Gurraatti san kaa. Gaawana san uffatta. Gaawana san uffatta. Guyyaa gaawana uffatte san fincaan gahee si qabe maaliin seenta sagalaana beektaa? Wissaan fudhattu portokoolaa. Wissaan fudhattu. Portokool. Maal fudhatte guyyaa san? Sooftii fudhatte guyyaa san. Maal jennaanu? Portokoola eegiyaa. Portokoola. Akkasii bar isin wayii wayitanii? Akkasii jechuudha. Portokoolaati koofiyaa baasii kiisha kaayadhu isin jaan. Hin agarre isin? Ganaa koofiyaa kiisha kaayattaa warra maama kiyya. Ganaa koofiyaa baaftee kiisha kaayatta. Ganaa areedaa adda portokoola isin jaanii. Areedaa adda. Safaara Ameerikaa boru waa si gaafachuu deema. Areeda haadiyaa portokool no. Yoo areeda kana si harkan ammas namni tole siin jiru hin jiru jaanii ganaa areeda ofirraa adda. Ol seenta portokool. Dhalaadhaan akka jedhamaa yoo intalli qaama guddoo kana yoo sirraa harkan Khadija fakkaattaati. Xiqqoo sabli sii jaaniin kitaaba. Xiqqoo ijaabni akka timaantim sollanqee timaantim hin jiru jaaniin haaphiin kun meediin wanni dhaasan. Akkas osuma portokool jettuu obboleessoo. Nuuf hin galle wallaahi portokool jechuun kun laal gaafa birootiin isin qaraasa laal. Duuba maal jee nabiin sallallahu alaihi wasallam? Wallaahi la astaghfiranna laka maa lam unhu anka. Wallaahi anis araarama rabbi si kadhadhaaya. Waan dhoorkaan takka hin dhufiniin. Du'eemi amma adeerrisaa du'eemi osuma manguddoo tana laalu osuma Muhammad laalu manguddoon tun atargabu kittime kit ay nu qaanyeessuuf deemta hay manguddoo harkaa ba'ee inumaa'u mucaan xiqqaan san if jalatti osoo akkan laalanii osoo ja'aniini ana alaa diini Abdul Muxalib jee du'ee ma du'e marra du'e ma beeke wallaaleetii miti diina Muhammad yaa ijoollee teenya shi'irii qofa bahe shi'irii cufa baasee jira laal shi'irii Muhammad faarsitu diin faarsitu cufa baasee jira abbaan xaalee diina wallaalee sitti hin fakkaatin maaliif akkana du'e meeta portokool beektaami portokoola du'i portokoola jala du'i. Yaa gabra bortoqoolaa. Laal yaa obboleessoo, duuba wallaahi la astaghfiranna laka, anis rabbumaan araarama sii kadhadha, maalam unhu anka, waanin rabbii sirraa nan dhorkiniin anis sumaamin kadhadha. Yaa wada rabbiin dhorkee bar, wada rabbiin aaya tokko fideeti, maa kaana linnabiyyi, nabiyyi irraan fakkaatu, walladhiina aamanu, warra amane irraa isin fakkaatu, an yastaghfiruu lilmushrikiina walaw kaanu ذا qurbaan jenneni, mushrikaaf araara kadhachuun irraan fakkaatu yaa nabiyyicha irraa dhaabi, mee amma booda dhaabi jedhanii dhaabsisanii bar, hanga istighfaarallee agabe tokko jechuudha. Ati duutee abbaan kee du'e, ati istighfaara abbaa keetii godhuu numa hin feetu? Ijoollee hin feetanii? Abbee du'e irra salaatu hin feetanii? Numa feetanii? Laakiin abbaa keetii irratti salaatii yoo isin jaan akkam? Istighfaara hin godhinii yoo isin jedhan ni ulfaata moo ulfaatu? Hin ulfaatu? Maaliif ni beektaa? Akkaataa inni itti du'e saniitu akkas. Akkaataa inni itti du'e ilaala. Wallaaleetii miti. Wallaaleetii miti jechuudha. Wallaaleetii. Maaliif ni beektaa? Manguddoo san ija namaatiin firraa deebisaa. Ija manguddoo tanaa garaa manguddoo tanaatiin seena jee. Kanaafuu faman tarakahaa maal jee? Amma amaanatu salaati. Salaannis amaanaadha. Ummata keenya salaanni maal? Amaanaadha. Aqiimu salaata wa aatu zakaata jedha Quraana keessatti. Salaata dhaabaa jedha. Amanama amaname salaanni. Salaanni amaanaadha. Akki jee hadiisa keessa nabiin dubbatee, al ahdu alladhii beeynanaa wa beeynahum. Ahaddiin nuu fi jara kaafiraa jidduu jirtu as-salaata, salaata dhaabuudha. Faman tarakahaa, namni salaata lakkisee, faqad kafara, kafree. Nuufi jara jidduu ahaddii maali? Ahaddiin jirtu maali? Salaata jechuudha. Yoo ahaddii tana kaafne, yoo nuti salaatuma kanaa yoo dhaabne, nutuu ka eenyuti? Nutuu isaanii hojii takkuma tokkoo miti. Tokko taanaa jechuudha. Kanaafuu salaanni amanama amanaa miti. Zakaan amana. Akkam jettan? Zakaan harki yoo sigee amanama amanaa miti. Zakaan harki yoo sigee amanaadha. Guyyuu wali qindeessa rabbiin, salaataa fi zakaa adda dhaabu. Salaanni rabbii toluudhaami, zakaan namaa toluudha. Salaanni rabbii maxxanfachuudhaami, zakaan immoo hawaasa maxxanfachuudha. Bareedduma bareeddu miti? Ee, bareeddu, amaanaadha. Kabiroo amaanaan maali? Soommanni amaanaadha. Kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Soommanni amaanaadha. Namni baatii soomanaa qama'uu jira bartaa'e. Nama hulaa cufatee qama'uu jira. Hotel jahannam dhaqee nyaata guyyaa. Paastaa. Paastaa nyaata hotel jahannam dhaqee. Dhokotee jechuudha. Amaanaadha. Osoo fayyaa qabu soomanuu qaba jechuudha. Soomanni amaanaadha. Hajjiin amaana harkee sigee. Amaana amaana miti. Hajjiin amaanaadha. Akkasumatti amaanatu latii beeyna al-abdi wa beeyna naasi. Haaya. Amaanaa sii fi hawaasa jidduu hoo? Nuu fi hawaasa jidduu amaanaan hin jirtu? Haadha abbaa tola ooluun amanama amanaa miti. Amanama amanaa miti. Gurbaa tokko, micayyoon tokko, micoon takka doktora Su'uudii keessatti akki jette, gurbaa tokko na ol seene jette. Haati isaa akka irra tufti jette. Haati isaa akka kabaltii. Halaawaa naa kanni ni kannaafi. Eynaba na waayii naa kanni jettee ni kannaafi. Sanii aayyoo tiyya tana mee sukkara laaliini sukkaraan laalee sukkaraa itti ol ka'ee laalii ni laalee. Isiin tun maal sii taatii aayyoo tiyya, akka kabaltii mucaa kana. Mucaan kun numa obsaa, irra tuftii numa obsaa mucaan kun. Niin ajaa'iba jette. Ati mucaa maal si taate aayyoo tiyya? Maali dhiiga siidhaa naa laali. Akkasiin dhiiga cheek godheef jette. Ayyoon tee tuni yoomirraa maraatte jennaan, abbaa kiyyaatuutu akaakoo kiyyaa fuudhee isii tana maraattuudha. Isii maraattuudhaa fuudhee abbaa kiyyaa kannee. Abbaan kiyya yogguu anarraa na dhale akkasuma dhiisee biraa kutee. Ekaa maraattuudhaan dhiisee biraa kutee, akkasittiin anaa kana gizeen amata 10 gahe kaddamuu eegalee. Amata 10 irraa ilaarraa anumaa kaddamaa irraa hin dhiqa, qaama huccuun hin uwwisaaf, anaa tajaajila ayyooti jedhan. Amata 10. Kun egaa akkanatti fuularra na tufti, hancufa na tufti, na kabalti, waan feete ifiin hin beektu. Akkasitti makka na geessii. Hoggu meeqan makka deddeebisee, makka gizee na geesse makka geessu ture. Isii irratti Makka salaatni hin jirutu, Makka dhaquun irratti dirqamaa miti, kami geessa? Yoo isiin na geessi naan jette, annumaan geessaa. Akkasittiin doktortittiin san hulaa cufadheetiin boo'ee jette. Wani na boochiseetti.